Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota tamsaasa qophii balallii kolfaa. Kuni tamsaasa qophii balallii kolfaa torban kanaati. Qophii balallii torban kanaatiin kan isin faana turu ana sabboontuu Shawaati. Duraan dursee hangafoota oduu. Raagduun kan ofii hin beektu kan namaa minaagdi akkuma jedhamu alaa anga'aa mana manca'aa akka malaaxaa jaldeessaa qaama bakkeetti baasanii deemaati amantiin mirga dubartii sarbuu amantii musliimaati jechuun qaaniidha jechuun manni maree bakka bu'oota garee shaadaa beeksise. Jilli garee kasaaraa obbo Jalduu Bakuumiin durfamu eebba piroojeektii aaraa garee shaadaa irratti argamuun dhagahame. Gareen kasaaraa hordoftoota Iyyasuus osoo hin taane hordoftoota garee shaadaati jechuun beeksifameera. Namni haajjoo dubbisee yookaan namni haajjoo dubbisee nama togoogoo yookaan gaagura kanniisaa buqqise jedha Oromoon. Dubbiin miilana Israa'el qabates kanuma jechuun miidiyaalee addunyaa bubbisuu jalqabaniiru. Bal'inni oduu keenyaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Haga xumura Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Raagduun kan ofii hin beektu kan namaa minaagdi akkuma jedhamu alaa anga'aa mana manca'aa akka malaaxaa jaldeessaa qaama bakkeetti baasanii deemaati amantiin mirga dubartii sarbuu amantii musliimaati jechuun qaaniidha jechuun manni marii bakka bu'oota garee shaadaa beeksiseera. Hoolaan seera namaa hordofuun akka hin dandeenye ragaa ofitti ba'uuf seeraa fi sagalee Waaqayyoo cabsitee qullaa deemaatii amantii kabajaa fi duudhaa uummataatiin walitti dhufeenya qabu qeequun amantii akkamitti danda'ama? Kuni abjuudha. Abjuun bara beelaa biddeen biddeen jetti, jiruun warra hoolaa qullaa qullaa jetti kan jedhan koreen garee shaadaa nuti hordoftoota Iyyasuusi, hordoftoota Maariyaamaati. Kan caalu immoo hordoftoota amantii Islaamaa fi hordoftoota Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam waan taaneef qullaa deemuun nutti hin tolu, haadha daabboo liixii akka gooteen fixi jechuun garee kasaaraatiin deebii quubsaa kennaniiru. Itti dabaluudhaanis isin dhugumaan hoolaa ta'uu keessan kan adda nuuf baasu macaafaa fi Iyyasuusin hordofna afaaniin jecha galtanii abboomii macaafaa fi Iyyasuus hundumatti hundumatti darbachuun mar'aa qofatti hafuu keessan jedhaniiru. Manni maree Mee Mari'aam yoom surree kaawwattee beekti? Mari'aam yoom rifeensa ishee gadi baaftee beekti? Deebii argachuu hin dandeenya gaafii kanaaf jechuun warra waa'ee haadha keenya kabajamtuu Aashaa Rabbi ishee irraa haa jaalatu ajandaa godhatanii haasawaa turan afaan cuqqaalaniiru. Jilli garee kasaaraa obbo Jalduu Bakuumiin durfamu eebba pirojektii haaraa garee Shaadaa irratti argamuun dhagahameera. Jawi jawiin baranaa afaan jawwee nu buufte kan jedhan obbo Jalduu Bakuum otoodhuma otuma hoolota koo funaansifachuuf deemu gamoo bareedaa wayii hargeen isatti ol goree jedhan. Yeroon ol goruu simannaa bareedaa naaf goonan akkuma aadaa keenyaa ofirra gadi ofirra kakkaayaa soorata nuu fidan afaaniin qabuu jalqabnee jedhan. Achii booda osoodhuma nyaachaa jirru suuta jennee keessummeessaan qophichaa qophii maaliiti jennee gaafannee jedhan. Achii booda keessummeessaan qophichaa qophii eebba piroojeektii aaraa garee kasaaraa kan garee shaadaa kan ta'e eebba yuunivarsiitii garee shaadaati nuun jedhameera. Achumaan dhadhaa abidda buute ta'ee xiqqoo turee bayyanannaan hoolota koon dhumne akkuma taane taane as keessaa akka baanu jechuun eegee daraaraa godheen kof kofiin gara mana koo deebi'ee jedhan obbo Jalduun. Garuu yeroo Garuu yeroon deebi'ee rifatuun narraa galee hoolota koo lakkaa'u lakkoofsi hoolota koo 70% gadi bu'eera jedhan. Achumaan maal ta'an jedhee hoolota na hordofanii eegee ofii dammaqaa na faana dhufan gaafannaan mana bareedaa arganii nuti kununsaa fi bareedina keessaa fi alaan wal fakkaatu kana dhiifnee deemuu hin dandeenyu. Jaldoo kiyya beenukaa si ganee abbaatti hin himanii karaan dugda lukkuu siif haa ta'u jechuun achitti na jalaa hafan jedheera. Kuni immoo yeroo kun immoo yommuu laalamu Kun immoo yommuu laalamu jajjabina garee shaadaa ta'uu Jajjabina garee shaadaa ta'uu akka nuti dirqiin ragaa baanu nu taasise. Edaa dubbiin faalladhaa jarri kuni adaada nuti adaada nuti arrabaa fi riippoortii isaan miidhuuf isaan irratti duulchifnu isaan akka mismaaraa gadi dhahaniitti adaada nutti arrabsinuun jabaachuun mana dhagaa fi mana dhagaa fi bareedinni isaa fuula jaldeessaa osoo hin taane fuula namaa fakkaatu ijaaranii achii gadi nutti baasan jedhanii. Yaada isaanii kana ilaaluun koreewwan garee shaadaa akeekkachiisaa kennanii akkas jedhaniiru. Silaa mi'eeffattuun coomaa hin liqeeffattu isin akkuma duraa loogoo fi sagantaawwan garee shaadaa hatuu bartan amma ammoo yuunivarsiitii garee shaadaallee hatuun keessa waan hin oolleef kuni immoo seeran nama gaafachiisa jechuun beeksiseera. Gareen kasaaraa hordoftoota Iyyasuus osoo hin taane hordoftoota garee shaadaati jedhe hayyuun. Mee maal keessantuu hordoftoota Iyyasuus fakkaata kan jedhe hayyuu fi leenci musiliimaa tokko isin sammuu fi yaanni keessan koppii qofaan guutame waan ta'eef sammuu ittiin macaafa dubbiftanii macaafa dubbiftanii waan macaafni dubbatuu fi Iyyasuus hojjetu hojjetaa jir hojjetaa jirtan osoo hin taane waan garee shaadaa jedhu hordoftu waan ta'eef duuka buutuu garee shaadatii jedhan. Yaada kana dhaga'uun dura taa'an hoolotaa obbo Jalduu Bakum akkas jedhe. Maal goonaree heeruma rarraanee heerumnaan dharraanee akkuma intalti jettee nu illee waan mormine waan mormina waan mormina jennee ragaa fida jechuun ragaa fidaa jechuun keessan immoo harka nu kennisiisee dubbiin dubbii dhaddee nutti taate jedhe obbo Jaldoon. Harraabuuf harraabuuf qoree dhiisuuf dhaleedha akkuma jette dhaddeen dubbiin kees dubbii keessan fudhachuuf sammuun nu doomtudha nutoo sammuun Nutoo sammuun nuti qabnuu kan jaldeessaati akkamittiin dhugaan nuuf galaa isin mormuuf immoo ragaa hin qabnuu isin ragaa malee hin dubbattanii akkanatti rakkannee macaafa fi macaafa fi iyyasuus manatti balbala itti qollofnee faana keessan dha'uun isin hordofuu qofatti afne jedheera. Dubbiin Dubbiin isaa kuni leenca garaa waan nyaateef rakkina isaanii kana ilaaluun koreewwan garee shaadaa waliin hoolota isaanii akka gaariitti tasgabbiin marfee fi kiniinii beekumsa kennuufi waadaa galeera. Egaa hoolonni beekumsa dhugaa dheebotan kanneen waa dubbisuu fi dhugaa adda baafachuu barbaadan gareen shaadaa Gareen shaadaa yeroo hundaa balballi keenya saaqamaadha jedha. Hoolonni calleedhuma kiyya coradheen jiraadha shubbiseetuman mara shubbiseetuman maraadha ani yaadafuu gaafan yaada yaadafuu gaafan qalamu qofan samii argaa hanga sanii akka barbaadeen ta'a jettan immoo jaldoon keessan seeksifoonii qabatee isinitti afuufuuf qophiidha waan ta'eef karaan dugda lukkuu isiniif haa ta'u jedhan. Namni haajjoo namni haajjoo dubbisee nama togoogoo yookaan gaagura kanniisaa buqqise jedha Oromoon. Dubbiin miilana Israa'el qabates kanuma jechuun miidiyaaleen addunyaa bubbisuu jalqabaniiru. Boru maalan ta'a jiru nan du'a moo jiru qalbii olii gadi hiruun maaltuyyuu naaf maaltuyyuu naaf malaa eessanan ba'ee galaa barbadaan barbadaan mar Barbadaan marqadhee utaalcha hanqadheen taa'ii namaa dideen dubbiin dubbii ofitti fideen waggaa hedduu kooreen barri natti zooreen gigigii dadhabeen dhukatti caccabeen maaltu na maaltu natti bu'een nama meeqatu du'een miilana lallaba miilana lallaba Israa'el ta'uun nuuf birmadhaan dhagaahame. Israa'el mancaateen afaan qofa taateen Eeraan hinqaata gobdeen ibidda itti roob ibiddaan itti roobdeen Oduu atattamaan Aljaziiraa, bbc fi CNN irraa jalqabee amma miidiyaalee xixiqqoo biyyoota garaa garaatti dubbii miilana Israa'el qabate wal harkaa fuudhuun tamsaasaa jiraniidha. Balaan Israa'el kuni addunyaa guutuu afaan qabachiisaa yoo jiraatu isheen isheen ammoo kan harka koon argadhe na qabaa jechaa jiraachuun gabaafame. Israa'el biyya Ameerikaa gargaarsa gaafattus Ameerikaan iyyannoo ishee kana gurra itti qabachuu hin barbaanne. Israa'elis badiin guyyaa badiin guyyaa mara qabaan guyyaa takkatu guyyaan takka kun immoo garuu Guyyaan tokko garuu qabaa namaa qofa miti kan Rabbiillee keessa jiraachuu hin oolu jette. Sagaleen yeroo ammaa Israa'el keessaa dhaga'amu bum bum sagalee jedhuu fi uu uu jedhu fooqiiwwanii fi foon namaa walitti makamanii walitti makamaa jiranidha. Iyyi Filisxeem waggoota 50 olii fudhatama argachuun gatii guddaa kaffalchiisuu jalqabeera. Raajiin kuni immoo gara macaafa qulqulluutiin yennaa ilaalamu Waaqni Israa'el eeguu immu irrafu kan jedhamee caafame irriibni akka tasaa dooniin osoo imalarra jiruu isaan taruun Israa'el ibidda Eeraan itti qabsiiseera. Dubbiin Israa'el qabatee boru isin hin hanqatu waan ta'eef warri Warri kalama warri kalama Rabbiitii fi hadisa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam xiqqeessuuf taf taf jettan immoo of eeggannoo godhaa yoo jennu ofii keessanii baddan malee homaa fiduullee hin dandeessan waan ta'eef gara mariitiin ragaan dhabamnaa waan itti amantan wallaalamnaan amantii namaa amantii namaa arrabsuu fi xiqqeessuu qofatti gadi taa'aa jirtu. Kuni Kuni badii keessan taati malee eessanuu isin hin ga'u adabadhaa jenna. Yoo diddan ammoo tumsi Rabbi keenyaa dhihaateera fakkaata. Yoo Rabbi jedhee kan gatii keessanii hin dhabdanii abdiidhan eegaa isin Isin arrabatti jabaadhaa, nuti immoo namoota gara dhugaatti waamuun karaa dhugaa galchinee fi islaamsisuu akkuma itti fufetti jirra. Duraanuu titiisni bakka balfaa oolti, kanniisni bakka qulqulluu fi urgaa'aa oolti waan ta'eef wal hin miillu. Imala keessan itti fufaa. Imala keessan itti fufaa jechuun yaada keenya xummurra. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin balallii kolfaa torban kanaa asirratti goolabama. Qophicha dhiyeessaa isin waliin kan ture ana Sabboontuu Shawwaa. Torban torban gaarii isiniif haa ta'u horaa deebanaa. Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatuh.